شكريا وين نجيسني والله سرد نجيا ما من لغا دكتور نان نابل بلمه الله يفيرتنا فكاتي ونشرالو سلكين كاستو بس شير بدين جلالا كيتي لاي في سيتي كيرغدو سيبر بادني خوتو جين عند ولا في شيء كوي دار أقسم ميجي كمان دولة أوكي عرفات أمّن نقولي سيبه خطراني ده فولا كي أتوم تهارامتي نما في مساتي نما بيكمتي كابو ألفاو غتي في مكبلسي في واسر الدماء جروخان هند صباح لغاته فولا كتير على العالم بيفهمنامو أتيو كونفدنسي في تمن تموما أكسيسن كباتة فيديو بي هندينا ما زرا فيديو بي جتو جروانته فيديو أنا بار جرا بكة جرا فيا كم ده بار جرا نتوركي نوسلين نانتني جنب بكة جرا بكتي بدنا باني جراني فيديو كونتن ده سويتشو ناتين تولي فيديو نان यार तो वीडियो जिक्र में आ गई थी ना कभी बर्बादना no anu matan je male an video ko tamam da waru manni je ni mari comment ni karta ni misnis ya di वीडियो हमने जिम पे नहीं रू अरफा दी सगले जी नहीं भी खनी जान तुम बाहर रंज amma jaalib saa soodiya sin barbaadu amma jechuudha shukriyaa keessan nagi shukriyaan keessan jirtu daftooriif naani kaardii mana hakimaa nageessisee maasrajaa qabdu yoo qabaatte isaa baastu sasnii chaasuriiraan danda'u arafaati assalamu alaikum lubbu wa alaikum salaam maani gurbaa bangaali maa ka si aidii fiduu kee anaa miti kasirraa jefe galata namaallee wallaalte haadhati akkana naman awwaalinka maal jechuudha ani shukriyaa dabale si gurbaa ati uffannifte rabbii jeeti ani garaa qabani beeyta laal ajjee saddeet laal okee garaa qaba jechuudha yoo ani sirraa qaban baadantee walumaa taati mani ibsaa kanatti yoo gadi busna sirraa buuse awwala ittiime ibsaa kana jechuudha mee arafat rage wanta kasima jaalasa maaki gaafne yoo gadana barbaadanii turtan shukriya obsime jarra naasawina doctor ibn olgal obs shukriya na obsi kabbona nu kuno dalili media khasila media kana hoggone kum tokko dhaabu hoggona media guddaan dubbanne ni dubbattaati jarrasi kanna doctor ibn nagal jee sabbona namni tokko doctor ibn nagal jaada arafati saataw doctor ibn ni saataw shukriya saataw arafat السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. دقيقة वही जाने तक ये लगे बना लगे डॉक्टर अरफात शुक्रिया हुंजे गए जनु हुंदिनु हरर गेदा ताते हुंदे वलुमान गोलमना मीरे कैसे सेनी ना शिराज वल रंकाई ना वल यो दुरान ले आरा वल कबातन आसे तिम्मो का बजा वजासो तब जी यो देविसा اتفاق جالس اوكي هو شباب كان بوسه هذه بتروح كون كبدو ني دي بتي يو امو فرق كبا كبات وانسني اما نمني نتي مغارجا رابر بانو نمني رغا كبدو فجرا يسي يو فتري دي بتي يو فتري جالا تيسرا كون كبدو تريسا يسي شباب كان سي دي بيسا دي بتو اتفاق يا دخي سبورا يا دخي اتفاق او تيو تكوين اركا باو اوكي هاي عرفات ولدي بيو سنه جراته يو وان امني سينجو خنا فرق كبا كبات مالي yoo dhugumaan uummanni kun kijiba sirra haa jiran ol bayitii dhugaa kee falmadhu ol bayitii dhugaa kee dubbadhuu bakka uummanni jirutti bakka ragaa qabanitti bakka isaan ragaadhaan dhufanitti lakkii ragaa hin qabdani jedhii ragaa keetii itti fidadhu isaan kijibsiisi yoo ulfooytee jiraatte immoo ummata miidiyaarraa nu gabbuusaa jii lakkoofsa keenya qabda nambara keenya qabda na gabbuusaa miidiyaarraa jedhiiti suutatti achi garagalchinee akka afaan oromootti sirra achi qabna yoo ammoo maqaballeesii kijibaa doktor ibnaan shukriyaan sirra kaayan amma fuula kee duratti sii gaafanna oromoo wajjin naamani wabilal kariim amma fuula kee duratti sii gaafanna afaan oromooti ammoo ol fooytee jiraatta taanaan ummata dura wanni isaa qalluuf hin jirtu lakkii nagabbuusaa jedhi obboleeyyan kiyya nagabbuusaa jedhi si gabbuuf kanuma dhugaan jirtu okay shukriyaa doktor ibnaan carraa kannaa doktor ibnaan banat أيه. okay mikiyyoo tana haakima geesseetiin jiraa ajjettee ati akka ammoo haakima geessee garaa qabdinaan jennaani fuudhee mana fatee deebisee jette ragaa itti mana haakimaa geessite kaardii itti mana haakimaa neeyte ni qabda حبيبي مناك ما جيسو دافي
nadura geessa manaakimaa nadura geessinee jirraa janjarri anammoo manaakimaa kanin geesse farmaasiidhaan moo jara sun tuutu waan itti maran bitanii fidanii mana kiyya kanatti maranii waan itti fichaan maran jechuudha fidanii asin maranii ilmoon itti hafuu beeynaan asitti maallaqa gurbarraa finna jaanii na bira deeman fatiyaanii fi gooddanyaan fatiyaa asitti na bira dhiisanii deeman ani eegas booda ammoo amboolis taabiyaa si keessa ilmoo namaallee maallaqa isaan fidanillee akka ati firraa baastu siin nayyamu yoo barbaadde abbaatti barbaaddetta yoo barbaadde ammoo dhalteetti rakkatta yeeni jechuudha fuudhee firraa mana fatiyaatti deebisee jechuudha kanan goon yoo isaan jaanii dhufanii quraana rabbiitiin haa kakatanii anammoo gizeessan ittiin kattama isaan muslima isaa quraana fidanii haa kakatanii anammoo ittiin kattama kiyyibaa irra keessanaan jechaa jiran ana arafaat sharmutitti yoo abbaa feeti jalqabatti annan dakalu sii galee kaan olii gad deeme waan naasa'uuf hin qabuan yoon anis intala dhalaati dhageeffadhu jaalibsa yoon kanin arafaat irra kaawutee hee nam isaan dhufanii muslima quraana rabbi viidiyoo ba'anii quraana rabbi kakatanii qabatanii yoo kakatanii marrajaa guututti isiniin garsiisaa jechuudha sanirraan immoo maafuzaan ta'eedha mana Mariam teessee soba miciyyoon hin qabdu jettu sagalee guututti tabayaan harargeeti sheer gootee isiidha mataa isiiti maafuzaan mataan isii maal jaanii kookaa fi ambasiliil ergiteef jaanii jarri san dhufanii yoo nutti nimne jan shukriyaan garaa qabdii ol galchaatii kakachiisaa gaafadha fatiyaanii fi gooddanyaan fatii akkas jaanii nutti manii jechuudha yoo kun hin jiru ta'e shukriyaa sol galchaa anis intala muslimaatiif viidiyoo weeti quraana rabbiis ni qabadhaa jechuudha khalaas. Okay, shukriyaa illee dhuftee kana ta'u milfaadhu waan isi gaafadhu waan itti maramte ulfasii raggaasisisan ni qabdaati. Isaanis suuraa gaafatanii anis suuraa gaafadhee qaba siifin erga keessaan kottu wasaappiin. Ayyee asumarra nu barsiiftaa unaan ergini ayyee shukriyaa waan irraa beektuu fi waan qofa qabdu dubbadhu. Ani wallahi kuno sabboonaaf ergeera madraja guutuun ergeef sabboonaadhaaf amma jechuudha. Ani guyyaa duran dhalatana chiifoonuun ganama jechuudha. Halkan fuunee sabboona dawwalee sabboonaa keenya kana sabboonaa nambara isaaniin qaba. Ichi booda nambaasinaadhaa jettee sabboonaan kunoo nu bira jirti. Nambaasinaa jette mana nu bira jirti. Ani guyyuma san jeen wallahi laaziim ani jechuudha iidaaf ichi dhaqe malee ichiin turre ichi duro ajimaan dhaqe jechuudha. Ani kan hin jiraadhu al'eeni. Joosuma san itti himee nambaasinaa ittee isin waywaatteennaan ani doom qarshiyyuu kaashiin qabu ture kaashii baasee hodoo uf gargaari waan barbaadde bitadhu if gargaari lubbuu ta'e of ajjeesuuf hin rakkatini yooniif waa maallaqaati hin rakkatte nu dawwalii asi bira jirraa lubbuu ta'eef hin galaafatini ilmoon ammoo wala firraa baaftee wala waan feete gootee jechuudha. Ani keessan jiru hin jeen jechuudha. Ijoolleen dhiiraatu baay'ee jira ture ishee ijoollummaan gandaa jechuudha. Mana mustariyaa san. Innaa ichi booda jeeni jechuudha wallahi biraa gale jechuudha. Maali sabuun faayidaan qabe maafuuzaan akkam maayida maafuuzaan haasoftu sun wallahi laaliin gajib. Sabboonaan mee ragaa boo amma tana kunoo sabboonaan shukuriyaan guyyaa san siif dawwalte moo sittiin dawwalle jaan. Gurra isaanii irrattiin itti himiyan sabboona. Laal shukriyaa obsi. Siifi Arafaat faan wal lolani qabdanii. Abadan wallahi laazim ana Arafaatiif nutsuu lalle baxaamit kunoo Arafaat baxaamit mee shukuriyaan wal lolanaa qabdi jettu ani ijoollee asiisan irrattu baxaamin lolee jechuudha akkamin lubbuu isiif ajjeesisiiftan jeeni mucaa bangaalee ka poolisa yaamuu deemu wallahi laazim sossobee waan barbaaddu sii kannina poolisa wanni deemtuuf gurbaan mataarra nu dhaabbate oo yaa bayyanattu jennee bishaan qabbanaa waa dhaabinnee bishaan jechuudha isii qabbaneessinee wallahi laazim indoo fuunee mana mustariyaa yeroo isiin gaggabtusan bira jirtanii isin yeroo isiin hin fanne laa mustariyaa irra dawwalee adoo isiin hin beeyfatin ichi dhagam mustariyaa irra dawwalanii adoo isiin hin beeyfatini ani makiinaatiyyaan dhaynee uchiyyuu makiinaatiyyaan dhaynee mana san jechuudha yaani adoo isiin hin beeyfatin dheenin laal ati nama garaa hin qabu jettee yooniif intalti tun intala dhalaati nama akka keetiiti waan kana yoo kijibarra keessan boruu atilleen ulfa isiin feete kana ulfooyta dhugaa rabbiin isinif beeku san haqa rabbiin si itti kakattu san malee jecha tokko akka keessan goone shukriyaati azim wallahi jaalibsa qasaman billah ani abadan wallahi ilma namaatiif jeetis niin inkijibuufis hin ta'u wallahi laadiin ani namni una hundi isaaniitu na beekan yaanis yooniif
Mustariyaan yoo siif dubbatteettan fida warra ajiman warra shukuriyaaniin kijibdi jiru hunda isaaniitu Hayyee maayidha. dhugaa dubbattii gaafadha. Bayaan isaa Arafat itu bisa minta kaos. Arafat. Indaga. Oke, akan aja charge orang kuno ni dah geisa. Ragani kamna kaisi mana? Gaara geessu ni dorgi xiiqa. Ni dagama. Ragani kamna kaisin mana doktora ada ite, mana doktora di debite iti maram-maran. Maram-mara isi iti maram-maran. Undar kakam najan. Ada kana amal jet. Okay. Antanaa jedhee waan takka tiffichi takka laal tiffichi takka waan takka ta'u kanaa jedheetillee dantaa takka illee hin qabuuf kana beeki ani arafaati kanaa miti wanni kana caalu oo dhufe daqiiqaa shaniif amilee xiyyafe qalbii keenya cabu kana beeki. Okay. Eenyuyyuu arafaati mataa cabsuuf qalbii cabsuuf warabbal kaaba galabbatamee kana mataan dhaabbata malee waan godhuu hin danda'u kana beeki. Arafati tiyya mataa si cabsuu fi yoonii fi laala wanni si gaafatu jiru. Maal ma barbaada siin jedhee bar dhagaarta. Dhageeffadhu sitti majaalibsa. Kijibaas haa ta'u waan barbaade haa ta'u. Arafat Dubaay akka seerri jiru ni beektaami. Ati nama jaamaa qabuumi. Nama yoo Jaalibsa dhageeffadhu sitti himaa jira bar wanni barbaade siin jedhee bar nama kuma jaatu jira jechuun nama afaan Oromoo beeku. Wanni barbaade yoo dhufe ani jabduun talaati. Gaafa sheekiin biqeessi na raasee miidiyaa irraan galle. Abadan neebar wanni akkanaa isi kana caalu yoo dhufe qalbiin xiyyaa fi wanni takka wanni hojjetu kana deebisu jiru. Normal no. Sah. Normal no. Inna koti waa'ee kiyya keessa hin gadiin. Obsa bayaan obsa. Arafat obboleetii tiyya. Siin jaaladhaas siin kabajaas. Akka nama tokkotti. Abbaan niin beeka jaalibsa. Abbaan fedhe ila lafee lafatti hafa malee namni lubbiyyee macaacabsa lubbiyyeen waa godha lubbiyyeen xiqqeessa jedhe warabbal kaaba kana galabbatame hafa malee waan godhan kana beeki. Abbummaan takka waan godhuu hin danda'u. Arafat na dhaggeeffadhu. Nam tokko waa si godhuu hin danda'u. Dachii si jalaan maran, samii si jalaan maran, bakka jirtuu fi samiin teeti. Dhaggeeffadhu. Bakka jirtuu fi samiin teeti. Of course. Silaa waa si godhanii isaanuu fuudhanii siin deebisan waa si godhuu hin danda'an ni beeyna kana. Afaaniin jecha jaan malee jechi namaa wanni ta'ee jechi namaa maxxannee ta'e sitti maxxan. Afaaniin harkas jedha. Ammoo waan tokko jira Arafat. Yoo wanni ati isaan jedhamtu ati qabaatte borganama waan ifiin dhuftee dirree baatee ati itti rakkattu ummanni illee itti rakkatu. Waan itti rakkatu takka hin jiru siin jedhee bar. Dhagaartaa jaalibsa afaan Oromoo loqonni dhiyeessi gadaara. Waan itti rakkatu. Yoo ulfa kana qabaatte hin dhaltu ati. Hin dhaltu ulfa kana. Maal dal. Waan itti rakkatu hin jiru. Muutii irratti qabina yoo namni biraa muutii irra qabaataa jiraatan. Yoo namni muutii irra qabaa jiraatan nama tokko ha muutii irra qabisee agarraan mudatara xiyyaa gati. Salaam alaikum. Dubbadhu muutii irra kaafadhu. Gorsaa jiran bayaan ibsa gorsaa jiran jaalibsa dhageeffadhu. Muutii irratti qabina. Kaase biraa dubbadhu. Okay, dubbadhu. Dhageeffadha. Mammaan booda muutiin irratti qabnaan ni bu'an. Okay, ni buuta. Sagalee tanaan dhaggeeffachisa. Jittumaan sagalee tanaan dhaggeeffachisa. Dhageeffachiisa. Sagalee miti osoo ila sagalee miti takka farra wanni guddaan ati hubachuu qabdu ani lubbuyyee jechuudha laal ila micattii harargee jechuun osoo fiidoo miti waan barbaadan fitan ila ani maal gootaree arafaatuma beekika yartuu fi gantuun nan gattu ani arafaatuma ala boltis dabban kana beeki. Aywa arafaatuma namni dachisi jala namni samisi jala maru. Waan tokko jira arafaatte. Arafat. Dhagaa. Torro namni kafiila keetilleen kafiila siif tahee dheengadda hiqaamaa sirraa baasee riyaala doolara 1000 baafneeti wabii mirga wabiitiin fuunee deem dalagaddu siin jennee si qajeelchineemi. Of course. Okay. Sanirraa haafe miciyyoon sunilleen hiqaamaa ifirra gooteet haa dalagattu intala Oromooti jettee warri kaleechisi fidaniis deem dalagaddu siin jaanii hayyama siif kennan. Doktor Maryam. Doktor Maryam arra Dubaay san keessatti akka haadhateeti akka abbaateeti. Maaliif ilaatti? Namni achi keessa waa si godhuu danda'u Doktor Maryamaa bicha. Kanaan ala nam tokko waa si godhuu hin danda'u itti amantatillee.
Akka amma sa'aatii kana fuutee biyya si dhoytu beeyta amantaa kana. Hee? Akka Dooktor Maryam sa'aatii kana Rakkoo fuutee qabu na dhoytu sumaatii fuulaan biyya haadha abbaa kiyyaatitti biyya haadha abbaa kiyyaa keessa yoo rakkan if course xiqqasha takkanatti hin dhagayamu. Kana beeti. Mee jaalibsa, ogdaa dubbaduu jaalibsa, Arafaatu jaasaa'u. Ila jechuudha takka farratti sabboona dhageeffadhu sabboona arga jaalibsa isin jaalan eenyoonitti isin kabaja jechuudha dhageeffadha warabbal kaaba asoo shukriyaa fi daftooriif naanii miti gandi guutuun oromoo kutaa tokko buqqaatee dhufte lubbuyyumaa kana beeki mataa gadi hin cabtu nama kuma kudhanii nu jala jira kana beeki warabbaddaa fiidoo. Amme waa'ee kiyya keessa galii deetuun bayu uskut amme waa'ee kiyya keessa waan takka keessa gali ati illee tiitoo kee fayyadamta ati tokko fayyadama si gala bitoo barbaade uskut waa'ee kiyya keessa galii amme waa'ee kiyya keessa galii uskut teetuun beeytu maada kaasa waan nama takiin beekan karmaasa callis buka isi Dhageeffadhu Arafi. namni jechuudha namni guyyaa lamatti namni jechuudha dhageeffadha faatiyaan ji'a meeqana dandeetti harkataadha bakiyyaan osoo alatti nangatiin jechuudha ta'arras rabbaate arafaat ani jechu kun miidiyaadhaan an balleessu baay'ee daransaa feemasii na godhan malee ikkoo waan inni irraa kan sun jiru kana